Akka malee jirtanii. Atumaan sira atuu kalee nam lama si dhaaneen tokko hospitaal ciisaayyuu. Maal raasuu taatu atuu silaatiin as karaa hin jirtu. Haa, karaa rakkoon qabu as karaa kana dansaa jiru. Ammoo hin bareeda. Haala lafti sun akka malee bareeddii ilaal. Abuur kan falaa lafti akka malee bareedda. Asi bicha dhaannaa yoo kottu. Bakkaan akkana suura. Hin bareeda bee. Akka malee bareeddi ilaal. Ya basi, hawa Maria wanakamu leo, lazima nipone. Safi. Lafti sun akka malee bareeddee kaameraa kanaa yoo. Bicha dhaannaa asitti. Naas lafa. Lafti sun akka malee bareeddi beeka. Kijana. Oya, come, come, come. Jesse. Maal inni? Kaa chini haraka. Achie kila kitu. Leta, leta. Sawa sawa. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Maal maal? Sawa sawa. Toa viatu. Sawa sawa. Maal inni? Toa viatu. Toa viatu. Toa kila kitu. Hii koti kwanza nipatie. Sawa. Kila mimi sitaki kumaria kama toa viatu, toa viatu. Toa. Sawa basi. Leta viatu. Leta. Leta. Leta, leta. Haraka. Changamka, changamka jo, unanichelewesha. Ndio vitu gani kobe? Toka, toka, toka teke. Toka teke ama nikugonge. Mzee jo. Jo venye imekuwa unenge jo. Hapo God jo. Shukrani. Hapo sawa jo. Hapo sawa. Sinaweza nitolea hata kama ni 500 hiyo. Hapo sawa. Kot. Armi kee jira, mucaan kana kot armi kee jira. Ispoortiin kee jira. Laal, laal inni kan moo kan mucaan? Sheexan kana si ammoo? Kan laal mucaan akka. Kana si Kan ta'uu dhabu kot as kee jira, kun as keessa. Kot. Mucaan kan laal kun is fakkaataa beeksisaa kot. Kan laal mucaan. Dubbisi. Hello, durba keenya. Waan wayii nu gargaare mee namatti asuuta isin nu zaraafee jira akka malee. Si zarafe? Kophee tokko illee nuti hin dhiisne ilaal beesee waan cufaa simullee nama hunda tokko isheedhaan wayii fakkaata abboon. Kun nu gargaara abboo yoo dandeetti. Isin jaalallee ta'e? Jaalalleetii waan tokko nuti nan bisna abboo. Nama jaalallee deemu akkamitti zarafe inni fayyaa nama akka hattu. Maal beekna abboo nama irree qaba hattuu wayiiti asin nu zaraafee jira. Irree fedhallee yoo qabaate. Kun nu gargaara yoo dandeetti. Fuudha waan meeqa kafalta? Dhageedha beesee waan ati feesii kafallaayyuu. Waan ati feesii kafal kun nu as. Kootu. Ana jira. Tambee kasi gad dhufnanii. Bada saree jedhin anatu laal hudduu isaa ol garagalcha ana irraa isinii fuudha. Kan beekas yaamne miti nuti kan beekas yaamne. Garuu ammoo yoo anna waan san irraa isinii fuudhe isin jecho waan an barbaadde naa kennuu qabda. A'uuzu billah waan abbassi mallee garaa nyaatteffatu waan akkana bareedu mee sillee kophee sirraa baasee luka duwwaa si hambisu. Jasbaa kan eeg duuba deebi'e bada kom suuta deebi bada saree kan. Naannoo kana ture. Eeg saa ana dhukkee irraa kaasee anatti irraa fuudhaa eeg bada jasbaa kan garam jira bada harree. La ilaha illallah si maalta olla ficcaan tuna dhufe kun bineensa fakkaata kun jawwe malee namaa miti yaa rabbi har'a maaluma qabdi ficcaantu dhuufuu fedhaayyuu. Yaa Rabbi maalin na qabdadha kun bineensa fakkaata yaa Rabbi maaluma ta'a uf duuba deebi'a moo ufut deebi'a yaa Rabbi. Ashhadu an laa ilaaha illallah dha du'aa jiran. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Shaadaa deebi'ee duniyaa kanarraa deemu kun na ajjeesa malee na dhiisodha. Yaa Rabbi kiyya maaluma abbaa kiyyaa ta'a. Yoo fiigellee na qaba akkam ta'a. Hin fiigaare. Ashhadu an laa ilaaha illallah du'eeraadhaan. Laficaan tunarra yaa'u fedha. Na dhuufuun na dhufee hin fiigaare. Yaa Rabbi maal ta'a? Maaluma abbaa kiyya yaa Rabbi. Kun hadha na dhiisu. Kun hadha na dhiisu. Ashhadu an laa ilaaha illallah hin ceeyaare. Hin ceeyaare. Abo, Nini mbaya? faamiliin kee akkam? Wewe unajua mambo ya familia yangu wewe. Kophee sii xara galaa afaan ati beektu illee dubbadhu Rabbii jee nan ajjeesin. Nan ajjeesin Rabbii. Unajua mambo ya familia yangu wewe unaniambia mambo ya familia. Kophee xara sareen baala dhimma. Kana dhaneedhee dhufee. Si hojjesa kun. yangu wewe. Haa ta'u sareen gowwaadhaa. Jaalli kee kan bee gurbichi namichi hoogsa qalee kun. Gurbaan tun dhabuu jiru gurbaa ofumaatti ergine malee dhamamaan danda'u jala dhuufee nagarree ati. Alloo ammoo midhaan beektaa. Jala dhuufee jira nagarree ati kophee xaragaa fi mucaa ol fuudhee fannisee jeesuu yoo dhabu abbaa ofumaatti ergine itti erguun malee sila. Ammoo gurbaa nama. Simuu itti baanaa beesee itti baanaa sila mucaa itti erguun malee yoo. Karaataan kun afaan inni dubbatu iyyuu hin beeknu. Mucaan hin danda'e bichoota dhufee uf tuula dhufee amma. Jala Jala dhuufee hin dhageenya dibbeessa dhufuu isaa ba'u. Kana kunoo. Kunoo kana laal hin doone. Waan ta'e beektani. Maal taate? Waan inni ta'e beekta. Konkaa kana utuu inni akkana na wannee godhu. Dhoftee jirti. Asii dhahee. Asiin. Hagodhee ol gara Eenyuun? Inni du'ee jennaan abbaa waan isarraa hin fuudha jedhee dhaqellee argite. Dheessee Hin fuune dheesse. Hin fuune. Sodaataan kun. Sin agarsiisa sodaataa. Waan inni. Deema achi sodaataa hin taane kootu. Abbaan nama bineensa fakkaatu bineensa. Deem bineensi Deema tuyi bineensa. Waan kana ga'uusan. sodaataa. Beesa barbaada lubbuu. Akka dhufeeni. Deem deem deem. Siyaabaas deem. Jawwee siyaabaas kakkeeti. Deem deem. Ayi. Boffaan. Namichi sodaataan laal. Namichi ol fuudhee dhufuun dhageenyaati. Keessa naqee amma inni soba kana gosa fudhatama laan gadhuuf. Beesa nyaatuuf gadhuuf. Atu yoo attu akka isaa. Hattuu akka isaa kun iyyuu. Saree. Nu hagam. Maal taate wanni taallee.